Qabeenya kana qabeenya saalaatii bira ni kaayani. Warra bitaachaatiitu bookee kana gaafa biyya san taa'u teenya. Warra bitaachaa warra taawalaa gabbaru. Inni duunaan xaafii kintaala 2 fuudhan 4 fuudhanii boolla bal'isanii taakka 2 3 4 kintaala 4 bira kaayanii shugguxii bira kaayanii yoo si dhufanillee dhayi. Xaafii hanga kana nyaadhu. Yoonii fi fixxe nu himtaa je'aniini ummanni jaahilli owwaalanii biraa kutan. Namuma zamana kana du'e biyyaa isaa bulchuuniis hin bulchin. Tiriika gaanii gubbadhawanii siyaa'ii fuuja'anii booqadhu ibalee sanka akkasitti tiriika gabbuusanii hidhaniif. Akkana dalagaa namaati. Waan isinii kennine guutuu duyda duwwan lakkiftanii mitiihii ja'an je. Wamaa naraa ma'akum shuf. Mee namnummaan magantaa isinii seen waa isinii waliin hin agarre ka allaziina za'amtum annahum fiikum shurakaa. Magantaadha nuu seenan ummanni jettan mee akkana ja'a jee Rabbiin. Wadalla laqad taqaxxa'a beeynakum dhugaa citte isinii fi isaan jidduu citte isin malee tokkolleen hin jiru. Wadalla fagaate isinirraa wanni isin maganta nuu seena jettan isinirraa fagaate. Akkana ta'uun ifirraa arka jee eenyu? Abdulmalikiin ilma Marwaan namni yeroo san biyya bulchu. Walammaa hadarat Mu'aazanil wafaatu Mu'aazii yogguma duuti dhufte Mu'aazii ilma Jabalitti qaala Allahumma inni kuntu akhaafuka yaa Rabbii kiyya ani kaniin si sodaadhuun teheeti wa ana al-yawma arjuuka yaa Rabbi arra siin kajeela gaahii je'e. As dura si sodaachuun ture, arra gaa yaa Rabbi kiyya siin kajeela. Yaa Rabbi arra umna na baasi gaa. Yaa Rabbi qabrii keessa umna na baasi gaa. Yaa Rabbi nan rifachiisin gaa. Yaa Rabbi arra si abdadhe gaa. Akkana je'e je'e. Allahumma innaka ta'lamu anni lam akun uhibbu ad-dunya wa tuula al-baqaa'i fiha. Lijaryi al-anhaari walaa ligarsi al-ashjaari walaakin lidayma'i al-hawaajiri. Yaa Rabbii kiyya, ani wanni niin addunyaarra jiraachuufi jiru. Ani kaniin jaalladhu hin taane na beeyta. Addunyaarra turuu kiyya kaniin hin feene. Akkaan laga bishaan baasee masnoo adda addaa dalagadhuuf addunyaarra taa'uun fedhuu na beeyta. Ammas akkaan akaakiltii adda addaa dhaabu takkaa dukkaana adda addaa dhaabuuf akkaan addunyaarra hin jiraanne ati na beeyta. Walaakin wanni inni addunyaarra jiraachuu fedhuuf lidhama'il hawaajiri gizee silaa oowwaa soomanee soomanaan ooluu ani kaniin fedhuun turee na beeyta. Ammas gizee namni rafu halkan keeysa ol ka'ee si kadhachuu kaniin fedhu ta'uudha na beeyta. Wa muzaahamatil ulamaa olomaa'ii yogguu isaan ilmii qaraasisan bira dhaqee dowrii isaanii itti rakkisu kanaaf akkaan jiraadhu na beeyta. Akkana jee Mu'aaziin ani addunyaarra qabeenya addunyaatiin hoddommeeyfadhaaf jiraachuu kaan hin feene na beeyta. Wanni armarra turuu fedhuuf salaatulleeylii salaatuu bakka ilmiin irraa qara'amtu gartee dhaquu keessa halkanii Abdallaan saabtichi guddaan Abdallaan ilma Salaam hogguu deemaa ergaa Rabbiitti alayhi salaatu wassalaamii dhufe. Awwalu kalimatin sami'ituhaa min rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Jalqabni dubbiiniin ani nabii Rabbii irraa dhagahee jee bar Abdallaan ilma Salaam. Yaa ayyuhannaas afshu salaam wa axiimu xa'aam wa salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhuluuna aljannata bisalaam akhrajahu al-Bukhaariyyu. Abdallaan ilma Salaam kan nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami man ahabba. an yanzura ilaa rajulin min ahlil janna falyanzur ila Abdallah ibn Salaam. Namni gurbaa warra jannataa laaluu feetan Abdallah ilma Salaam laalaa jedhe. Inni san nabitti yogguun dhufe wanni inni da'awaa godhu jiru je, wanni inni ummata qaraa'isu jiru je, yaa ilmaan namaa salaamtaa facaasa akkam bultaniin hin jiru. Indeen naachuu salaam naachuu am antakuu fi barrakuu tarrakuu tak waquuluu linnaasi husnanii wali qabatan moo. Wanni islaamni waliin je'u assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu waliin je'a. Sawaaba 30 qabdi isiin. Sawaaba 30 qabdi. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu wa maghfiratu wa ridwaanuu boodarra fiddan hin jiru. Assalaamu aleykum yogguu namni isin hin jedhe wa aleynaa wa aleykum salaam ta'isaatu siin ta'ini maali wa aleynaa nati jette. Eessaa fidde tan? Waan kiisha keessaa shari'aa cinaa fiddan dhiisaa. Hanga kitaabni ja'aa jee jechuu. Yoo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu wa ridwaanu maghfiraa fi ridwaanni eessaa dhufe? Sitti idee kan hadiisa keet ajandaa keet hin jiru hadiisaa quraana keessa. Wanni niin addunyaarra jiraadhuuf yaa Rabbii kiyya kunoo halkan keessa salaatuudha halkan gurraacha yogguu namni rafu gizee san guyyaa keessa soomanaan ooluu ammaasiis bakka ilmiin jirtu dhequ. Abuu Zarriin akkam jee lowlaa salaasa wallahi osoo waa sadii addunyaarra jiraachuu baate addunyaa tana gubbaa deemuu hin fedhu jee. Addu garaa dachii jalaan maraxadha je. Lowla zama'u fi nahaar guyyaa keessa Rabbii jecha soomaniin dheebuun ooluun osoo jiraatuu baate. Addunyaa garaa dachiitiin maraxadha malee addunyaa irraa miti je. Taak lammeeysa lowla sajada fi aakhiri leyl وبالأسحار هم يستغفرون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Osoo halkan sa'aa 9 booda, za'aa 8 booda Rabbiif sujuuduun jiraatuu baate dachii jalaan maxaxadha jee addunyaa tanarraa miti. Sadeeysaan ummanni ilmii akka timira bilchaatee guuraniitti sheekootii irraa ilmii guurratu tokko osoo jiraatuu baate osoon isaanii wajjiin taa'uu baadhe dachii jalaan maraxadha jee dachii gubbaami. Ummanni dhiirti Rabbii kana maraxatani atoo maal maraxachu jirta? Intala tamiin fuudha? Mana eessattiin jaarradha? Baajaa yoomiin bitadha? Yoomiin kara Finfinnee kana ol ba'a? Ajandaa kee ka'ee daa'uu irra qamaa bulte laali kaa. Haasawni ati itti jirtu kan haasawni ummanni itti jiru kunuu kan. Ammas walammaa hadarat Bilaalanil wafaatu Bilaal ilma Rabaaha billaa roobaa Bilaal keenya kan biyya Habashaa ka ummanni mushrika Qureeyshi yogguu inni ol ba'ee bakka tulluurra Allahu Akbar Allahu Akbar jee azaan harraageessa gurraacha kana malee nama isaa lallabu ni dhabee Muhammadii kun jaanii bar. Harraageessa gurraacha kana ja'aniin. Ka ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo diimaan meeqa jiru Bilaaloo ati azaani je'eenii bar. Bilaalitti duuti dhufnaan jaartiin isaa akkana jetteen waa huznaa way an akkamumaan taha jaarsa kan koo dhabe way Bilaal kiyya dhabe jedhe yaa yaaddoo tiyya jedhe. Faqaala Bilaal ni jee Bal waa xarbaa gadan. Way waan guyyaan boruu naa tahuu deemu je. Guyyaan boruu na darbuu deema. Nalqal ahibbaa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa hisba. Baran guyyaa boru jaalalloo kiyya ergamaa Rabbiitiinii wal gahuu deemaa je sallallahu alaihi wasallam. Abii Bakrii fi Umarii wajjin wal gahuu deema. Yaannummaan ati haasooytu yaada maali je. Namni ani bira deemu kana. Kitaaba Ibnul Qayyum al-Jawzii kitaaba Ar-Ruuhu jedhamu kan mujallada lamaa keessatti idhaa maata al-mu'min namni tokko yogguu du'e ruuhii isaa tana ruuhii ummata Rabbi amaneetiitu karabbee simataa jedhe. Hadiisa ruuhii wal beeytu jedhu san irraa fuudhee Hoggaa dhaqe aboo ibalu kam aboo ibalu kami je'eniiti nama armarra jiru gaafatan je ibalu fuudhee ibalu kam jedhe ibalu heerumtee jedhanii ha ibalu du'e isin biran dhufne ibalu ni du'e ee bar kute nu biraa nu biraa kute haaya. Eegachii kutee haaya ganda kaani kutee dhiisi jedhan jedhe. Gandi kaan san eenyu? Gandi kaan san sii galee? Haaya ganda keenyan dhufne ganda warra ibiddaa kutee haaya ofirraa dhiisi jedhan jedhe. Kitaaba Ibnul Qayyuum al-Jawzii keessatti. Akkasitti ani boru isaaniinii wal geyaa. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa'ahu. Namni Rabbiiniin wal geyaa gaabbe Rabbiin isa Rabbiinis isaan wal ge'uudhaafii hawwaa gartee. Hadiini dheera. Hadiisa Bukhaariiti kun. Aayyu Aishaan man kariya liqaa Allahi kariya Allahu liqaa'ah. فقالت أماتنا أكراهية الموت يا رسول الله؟ قال لا، إن المؤمن إذا بشر برضوان الله، مؤمنni yogguu gammachiifame jannataan jaalala Rabbii olaaneetiin ahabba liqaa Allah, Rabbiin wal gayuu fedha, Rabbiilleen nama saniin wal gayuu fedha. Mujrimni, munaafiqni, mushrikni izaa bushira bisakhaxillah wa bi'iqaabillah, qixaaxa Rabbiitiin azaaba yogguu itti himan, yogguu isaan gammachiifame, kariya liqaa Allah, way osoo Rabbuma kana arkuu baadhe, Rabbiilleen isa arkuun fedhu, innillee Rabbiin arkuun fedhu jedhe. Waan isa fuuldura jirurraa wanni inni akkaan jibbu Rabbumaan wal arkuu jedhe. Armarratti asara tokko fidee Nabiyyallah Ibraahiimitti yogguu malaayikichi ruuhii keessaa fuudhu dhufe, Rabbiin sii fuudhi si ajjeesinaan je'ee, deemii Rabbi deebi. Ambiyoota hayyama kadhatanii ruuhii keessaa fuudhan. Hadiisaan amma juqa Bukaarii kanarratti. Deem jaalalloo isaa jaalalloon ijjeessaa ji'i naa gaafadhu jee. Ani jaalallee keeti akkamin na jeefte je'iini Rabbii sanii. Ka'eeti malaayikichi ruuhii keessaa fuudhe jechuun deebi'e. Malaayikaa ruuhii keessaa fuudhe uma yanna malee irzaa'il hin jennu beek. Qul yatawaffaakum malakul mawti allazii wukila bikum jee. Tokko tokko kitaabni mawdu'aataa fi maaliin kee irzaa'il ijoolleen numa jira mustamilii fi maal faan hin jiru san qiilii akkana ja'an waan ja'amu takka. Rabbiinis yogguutti deebi'ee Nabi Ibraahim akkana ja'aa jennaaniin, deemi itti deebi'i, hal yakrahu khaliilu an yalqaa khaliilaa ji'i naa gaafadhu jeen. Haya jaalalloonoo jaalalloo isaatiin wal gayu ni jibbaa ji'i naa gaafadhu jeen. Malaayikichi ru'ii isaa guuru dhufeeti. Akki siin je'u je'een, jaalalloon kee atoo jaalalloon jaalalloo isaatiin wal gayu nama jibbu ni gartee siin ja'a je'een. Akkana jee ee amma dafii fuudhi jeenna. Aboo turte na keessaa fuudhi haa jeen. Akkasin ruuhii keessaa fuudhi. Dhiirti Rabbii kunoo ummata akkanaa kanaa dabre. Namumaa dhale ummata kanaas. Akka Amiir Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala anhu yogguu Nakiirii fi Munkar ol ka'anii qabrii keessatti man rabbuka yogguu naan ja'an, deebisaallee numaan godhaafi, anilleen isaanillee makhluuqa, faaquulu lahumaa antuma man rabbukuma, sa isinoo Rabbiin keessan eenyu, namuma gaafachaa ooltaniimi, isinoo Rabbiin keessan eenyu jeetiin isaanuma gaafadhe jee Umar. Isaanis makhluuqa akka kiyyaati niin gaafadha. Mee jeeynumuma Umar kana laal. Izaa qiila lii fil qabri aw fil lahdi man rabbuk fa aqulu lahuma antuma man rabbukuma. Eenyu isinoo Rabbiin keessaniin jaani dhiira haati deeyse. Akka Umar ni dhalata, dhalatu ni guddata. Eessa jira? Alaq walaa lisaani Umar. Nama dachii tana keessa jiru laal. Nama taarikni haasawee asiin dura dabare akkanaa laal. Qoonquma bichaadha. Muqaddimaa Muslim keessatti. Qurratul Ayn kitaaba muqaddimaa Sheekh Walloo kaa'e keessatti akkam jee? Lilarbi rijaal walissariidi rijaal jedhe. Lilarbi rijaal walissariidi rijaal jedhe. Lolaafis dhiira kurfeeffamtee jira. Laaffisoo ifitti takashuudhaafis dhiira kurfeeffamtee jira. Laaffisoo darbachuufis dhiiraa tolfamee jira. Lolaafis dhiiraa jira jedhe. Namni hundinuu waan godhameef qaba jechuudha. Aqo laaffisuma bichaa darbachuudha. Akkanaa dabare. Balaazal Imaamu Ibnul Jawzii yabki indal mawt. Kunoo Ibnul Qayyum al-Jawzii yogguu du'aa deemu ni booha. Fayaquulu lahu talaamiizuhu. Darasoonni isaa isa biraa kunoo akkana jedhaniin. Yaa Imaamanaa, wa yaa Sheekhanaa, wa yaa Murabbiinaa, yaa guddisaa keenya, yaa Sheekha keenya, yaa Aalima keenya. Alasta qad fa'alta kaza wa kaza. Maaliif booche? Yaa sheeka keenya maaliif booche? Akkanaa fi kanan dalayne, dalagaan tee kanan turre, dalagaan tee kanan turre, maaluma ofirraa sodaattee booche ja'aniin. Faqaala Ibnul Qayyuum al-Jawzii rahimahullah, jecha Ibnul Qayyuum al-Jawzii maalumaan katabna sila? Qalama kanaan katabuudha haqa godhate, ziqeyaa yoo katabne jecha Ibnul Qayyuum al-Jawzii kana jee kanu baasuu miti. Wallahi inni akhsha an akuuna je ani nin sodaadha farraxxu wa naafaqtu fayahiqqa alayya qawlullaahi jalla wa alaa, wallahi ani fiin sodaataa jira kaniin talisoome ta'uu, kaniin munaafiqoome ta'uu, kana rarragga'e ta'uu, jechi Rabbii olaanee wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakuunuu yahtasibuun. Wabadaa lahum isaanii mul'ate, ilma namaa hedduudhaaf gana mul'achuu ta'a, minallaahi jihaa Rabbii olaaneetii maa lam yakuunuu yahtasibuun, wanni isaan firraan eegini, waan isaan firraan eeyne gana itti as ba'uu jiraata. Waan ati tanaan nabbahaan eeyneetu gana an as ba'uu jiraata, dhiiroo maalumaan nabbahaan tanaan na boochise jee darasoota isaatiin. Yaquulu Ibnul Qayyum al-Jawzii aydan. Ammas Ibnul Qayyum al-Jawziin akkana je. Ee Ilaahii wa yaa Sayyidii wa yaa Khaaliqii, akkana jedha Rabbii isaatiin, mee na caqasi. Mee jechuma Ibnul Qayyum al-Jawziin kun caqasi. Wallaahi akka mataa kiyyaatti osoon jecha kana hin arkin, wallaahi billaahi jecha kanaan yaaduu ture. Akkanaan jechuu ture akka inni Ibnul Qayyuum al-Jawziin jedhe. Guyyaan jecha kana osoon kitaaba Ibnul Qayyuum al-Jawzii muxaaluu arke, calumaan jee waanin dubbadhu dhabee. Akkam jee mee Ibnul Qayyuum al-Jawziin kun? Yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa kiyya, yaa tokkicha kiyya, yaa ka addunyaarra na fide, in qadeyta al karamika, kabajuma tan tee eeggachuudhaaf, maquma kan kee eeggachuudhaaf, akkami jennaan laali ajli anaafii miti je, na guddisuudhaafii mi je, maquma keetii ji'i bakka biitti na beeytun nan qixaaxin je. Maquma kan keetii ji'i. Maaliif jennaan yaquuluuna siin ja'an namnini azzaba Allahu man dalla alayh, nama amantaasaa as yaamuu ture kunoo nu wajji qixaaxu jira laalaa je'anii. Nama addunyaarra daawaa godhuu ture, qaraasisuu ture, imaama ture, barsiisuu ture, khayrii nama himuu ture nu wajjiin qixaaxu jira mee Rabbuma kana laalaa je'aniiti. Ummanni si komata ifumaa jii, yaa Rabbi bakka addaan na qixaaxi je Ibnul Qayyum al-Jawzi. Harka addarra kaayyadhu jechaan ani je'u jiru kana achi laal. Qaala Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam, man kaanat al-aakhiratu hamma, namni gartee aakhiraa yaada isaa taate, ja'ala Allahu ghinaahu fi qalbi, durummaa qalbii isaa keessa Rabbiin godhe je. Wajama'a lahu shamlah, yaada isaallee walitti isaa qaba je. Wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghima, addunyaan xiqqaattuu haala taateeni itti dhufti. Wa man kaanat ad-dunya akbara hammih, kama ista'aaza minha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, akka nabiin Rabbiituu irraa maganfatee jiru. Allahumma laa taj'al ad-dunya akbara hamminaa je'e, namni addunyaan irra guddaa yaada isaa taate, ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi, miskiinumma Rabbiin ija jidduu isa kaaye je. Wa farraqa alayhi shamla, yaada kan keetillee addaanii gartee bittinneesse je. Addunyaan keessa dhuftu hin taane je, illaa maa quddira lah, hanga Rabbiin sii murteesse malee. Sahiihun rawaahu Tirmidhiyyu wa saahu asheekhuna al-Albaanii rahimahullah. Hadiisa kana darajaan isaa hasani je'aniin. Waqaala Aliyyi ibnu Abii Xaalib, akkana jechuun maa aakhiraa mirgaan haa qabnu, aakhiraa fuulduratti haa goonu, hadiisaa quraana haa qabannu, bidaa ofirraa haa dhiifnu, shirkii ofirraa haa dhiifnu, zinaa fi farshoo ofirraa haa dhiifnu, haqa namaa dhimuu ofirraa haa dhiifnu, beekamtii barbaaduu ofirraa haa dhiifnu, Rabbii keenya bira beekamtii haa barbaannu. Waqaala Aliyyi ibnu Abii Xaalib radiyallahu ta'ala anhu, caqasi mee ka matni Bukhaarii keessa jiru jecha Aliyyiin jee kana. Irtahalati duniyaa, duniyaan as garagalte, mudbiratan, addunyaan achi garagalte duyda galtuu haala taate, addunyaan duyda garagalte akkana deemu jirti je. Aakhiraan as garagalte muqbilatan, as deemaa as garagalte je. Fakuunuu ta'a min abnaa'i al-aakhira walaa takuunuu min abnaa'i duniyaa. Aboo ilmaan aakhiraa irraa tahaa malee ilmaan addunyaa irraa hin ta'inaa. Gandi lachuu ilmaan qaba ilmaan aakhiraa tahaahii. Akkana je fa innal yawma amal guyyaan har'aa guyyaa dalagaati je. Walaa hisaaba gartee qorannoon hin jiru. Guyyaan har'aa guyyaa dalagaa qofa. Kan namni nama gaafatu hin jiru. Wa gadan guyyaan qiyaamaa guyyaa hisaabun guyyaa qormaataati wala amal guyyaa san ka dalagaan hin jiru. Kaana li Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala anhu Umariin kun eenyu? Bulchaa ummata Islaamaa khaliifaa lammeeysaati. Ka jannanni ragaa baate. Ka waraqaa muratee harkaa qabu waraqaa jannataa. Ka Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami sheyxaanni yogguu ati armaan achi deemtu ol deema jeen sheyxaanni. Dheefa kee, sodaa tee maaltu akkas godhe? Wajji dhalate guyyaa keessaa arkate. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami taarikha Umal Muxaal Allahumma ayyidi diina bi ahabbi rajulayni indak. Imma Umar ibn Khattab wa imma Amr ibn Hishaam aw imma Abu Jahl. Yaa Rabbi amantaa tana naa jabeeysi nama lamaan jedhe. Laal Quraanni masjiida taa'u ifumaa if hin guddisu. Quraana abbaan guddisu nuyi. Diin namni guddisu nuyi. Nabii keenya ka guddisu nuyi sallallahu alaihi wasallam. Takkaa Umar takkaa Abuu Jahl jara lamaan kana islaameessi akka isliminnaan tun naa jabaattu godhi jedhe. Hoggaa wa xiqqasho turan booda qissaan dheertuudha taariknini deemaa seeyfii fannifatee dhufe. Yogguu kana ummanni mana jiru Hamzaanis bira jira hoolluu akkana dhawatan Umar nu dhufe jedhanii. Jeeyni tokkichaan deesse Hamzaan kakkasaa ka. Yaa ergaa Rabbii Umar nu dhufe jedhanii ummanni lubbuun hokkee geesse. Takkaa hoo qeensa jala gal. Yaa ergaa Rabbii Umar nu dhufee nuti dhumne jedhaniin. Hamzaa bichaatu isin ol ya'aa jeen. Ol ya'aa jeen. Iftahuu lahu jeen banaa jee ulaan. Hawa takka harkaa hin qabne Hamzaa. In jaa'a yuriidu khayran nuuxi. Isliminnaa akka nuti qabannee tana barbaadu yoo dhufe ni kanninaafii jeen. Wa in jaa'a li ghayri zaalik. Yoo nu barbaaduu dhufe immoo naqtuluhu bisayfii je. Sayfuma inni fannifatee deemuun tanaan ajjeefna. Ulumarraa banaa jeenaaf isa oli dhiiftan. Hamzaadhaa bar. Hamza ilma Abii Xaalib. Ka guyyaa inni du'e waashiyyiin amantaa qabatee ergamaadhaan ergamatti alayhi salaatu wassalaamii dhufe. Aboo ati waashiyyiidhaa jeeni bar. Ee jeen. Aboo ati Hamzaa ajjeese sanii. Ee. Aboo fuuluma kan kee kana fuula kiyya kana duraa oofuu dandeessaa jeen. Islaamaa eemii waan godhu hin danda'u. Nama akka Hamzaa jabaatiin Islaamaa emma waashiyyiin jararraa ajjeese je'ee Musaylamatul Kazzaab ka ani nabi je'ee taa'u tokko dheqee kalee dabarte godhe. Hamzaaniin galata kafale je'e. Al-Islaamu taadimu maa qabla silaayiis. Umar san ka waraqaa jannataa harkaa qabu saniitiitu fi wajhi khaxxaani aswadaan min kasrati dumuu. Ija isaa tana bira laal akkanatti daalachoomina lamaa jire je yoo'u gurraachoomina lama. Maalirraa ka taate jennaan minal bukaa'i. Osuma boohuu halkan yoon rafe lubbuun tiyya miidhamte jaa Umar. Guyyaa yoon rafe hawaasaan miidhama je. Fardi biyya Faarisii yoo gufate Rabbii irraa na gaafate je karaa maan tolchin je'e. Jecha kiyya kana kaa silaa namni bulchoonni hundi dhaga'uu qabaa beek. Akka karaa baadiyyaa keessa dhalaan teenya gariin bara osoo mana haakimaa dhalchiisu os deemaniin meeqaa baay'aa keessa dhale. Sababii maaliitiin saaltoo karaan badaami lama derbitee sadeessa ilmoon dhuftee qabaayii qofa. Meeqaa akkas ta'e. Daayinaa keessa meeqaa kombolcharraa zamana asiin duraa ka osoo gad deemtuu daayinaa keessadha. Eenyurraa gaafatama? Nama gizee san bulchuurraa gaafatama. Karaa tolchuu qaban. Nulleen karaa eeguu qabna. Karaa tolfachuu qabna nutiis. Karaa balleessuu hin qabnu. Itti deemuu hin qabnu. Wakaan Ibn Abbaasiin ta'e asfala eeynay ija isaa tana gartee jalatti mislu shiraakil baali akka haada kophee ka dhume haada kopheedhaan hidhatan ka dhume. Akkasi gurraachoominni Abdallaan ilma Abbaasiis siyaasaa tana jala jirti. Min kasratil bukaa. Osuma boohanu dhiiroo guyyaa qiyaamaa akkam ta'a? Qabrii keessatti akkam ta'a? Dirree qiyaamaa san keessatti akkam ta'a? Ja'anii osoo boohanuu. Wakaana Sahalun, Sahaliin Attasturiyyuu namni ja'amu tokko ka ju'ute. Ada'u shukri lillahi ta'ala. Ada'u shukri lillahi ta'ala annaka laa ta'asii. Rabbii olaane gartee galatoonfadhuu je. Ani Rabbii kiyyatti hin dilaa'u ji'i bini'amihi alayka fa inna jawaariyaka kullahaa kulluhaa min ni'amihi alayka. Harki, ijji, miilli, wanni Rabbiin sii kanneen tun hundinuu godhii Rabbii olaaneeti addi shukri Rabbii keetiin galata galchi malee Rabbii keetitti hin dilaa'uu kana gartee firraa lakkisi jedhe. وكان علي بن الحسين إذا تودع اصفر. علي ilma Huseyni hoggaa udu'atu bifa isaa tanaatiitu garagala daalachoome. فيقال له: ما هذا الذي يعتريك؟ سيا علي، maaliif akkana gurraachoomta yogguu udu'attuu ja'aniin. قال فيقول: أتدرون بين يدي من أريد أن أقوم؟ Namaan dura dhaabbachuu deemu udu'adhee ni beeytaniihi, kanaa kanan na gurraachoomse. Rabbi duraan dhaabbachuu deema, kanaa akkanan na gurraachoomse. Sodaate jannata lama kan namni hin qabneetiitu gartee isaa gartee jiraa je. كان أبو حازم يقول: قد رضي علماء زماننا. Abu Haazim namni jaamu kana je, ulamaa'iin zamana kanaa taate je بالكلام. كان أبو حازم يقول: قد رضي علماء زماننا هذا بالكلام. Dubbii bicha jaalatan je, haasawa bicha. وتركوا العمل. Dalagaa firraa dhiisan je. Wanni isaan fedhan maal jennaan, haasawa bicha, akkana ta'an akkan. وقد كان السلف يفعلون ولا يقولون. Ummanni salafa dalaga dalagan, waan ja'an dalagaan nama garsiisan malee afaaniin hin haasawan. ويقولون waan gartee silaa ni ja'an san hujiidhaani nama garsiisan. ثم صار الذين بعدهم يقولون ولا يفعلون. Eega ummata salafaati ummata tokko ka afaanumaan waa haasawu, ولا يفعلون. وسيأتي je, zamana tokko ganaa dhufuu jiraate je, kaniis hin dalayne, ka afaanii sumaan jedhe, ka dalagaan isaanii maali? Zim jaaniituma warra tattaa'u. Kanaaf dhaamsi guyyaa jummaa ka'arraa gama duraatti waa'ee hadiisa وباليوم الآخر. Arkaanni imaanaa jaan irraa tokko guyyaa akhiraatti amanuudha ka jennerra hangana qofaallee miti, yerootiitu yeroo khutbaan nu dhiyaatee gahee jiru. Kanaaf dhaamsi isinii dhaamnu, jabaadhaa, salaata keessan arkaanaa wajjiin, sharxii wajjiin, xaharaadhaa wajjiin, haqa namaaf irraa eegaa, osoo addunyaarraa hin galle haqa namaaf irraa galchaa, miskiina gartee gargaaraa, nama waan nyaatu hin qabne ollaadhatti ilaalaa, khaliqii irraa fuutan deebisaaf, mana magaalaa keessa yogguu jaartan histii walitti hin godhinaa, masarata walii eeggadhaa. Yoo ededa kan kee kanattiin suuqadhaa hayyama naa godhi isiniin jee, hayyama gartee godhaaf. Salaata waajibaa bichaami, sunnaa'uu haa jabeeysinuu, haqa jaarsaaf irraa haa eeynu, haqa jaartiif irraa haa eeynu. Ilmaan namni haatinii fi abbaan keessan jiru haqa haadhaa abbaa keessaniitiis firraa eegaan isiniin ja'a. Ana ka ikhlaasa qabu, isinillee warra waan dhegee fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Argaa fi dhegeytiif waa dalaguu miti, ikhlaasa Rabbi nu haa kannu, ikhlaasa Rabbi nu haa kannu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Amiina, amiin, amiina, amiin. Shiini keenya Shee Aliyyilleen dhufanii ammumaan tanaan gartee harkaa gartee jira. Sheekotii teenya hundumaa akkuma reefu jennetti umrii Rabbi nu haa dheereysu, umrii Rabbi nu haa dheereysu. Ammaa mu'azziniis namogga dhaabbachuu jira, gawaan dhaabbatuuf ni beeytanii. Salaamu alaikum.